Uy Oromoo du'eera. Uff. Ah. Ah. Uff. Ah. Uff. Mubaarak. Ulaa bani. Ulaan banaa jirti. Uff. Uff. Ah. Mubaarak. Uff. Eessa eessa lafa? Ah. Mucaa. Jiga seen. Seen jedhu. Ah. Seen. Ah. Seen akkasumatti. Liinaan garaa qabdi malee barka akka keetii kana gartee mi? Dhiira meeqa akkana gidaaraan tumaa bulte tamaam. Sii gala. Gidaaraan dhiira meeqa gidaaraan tumaa bulte amma ulfa kanaatu jechuudha dadhabbii akkana godhe malee. Sii galaa mi? Aboo ani irraa hin muuduma kana jecha. Jaartii xiyyeetti ija babaasu laal. Hin babaasu, hin babaasu. Isa keessaa hin baasu. Jaartii xiyyeetti ija hin babaasu. Ija isa akkanatti ija isa keessaa baasu. Hin babaasu. Ija hin baasu. Hoggaa Tamaam. babaasu kan inni babaasee agarta. Maalidha? Hin babaasu jee hin babaasu. Ol kan eeyyee shukutii deemtuu san fidi. Aboo isumatti deebisee biraa kutee. Shukutii ni irraa fuuti san fidi keessan bakka keessee baasi. Aboo ayyanii baasonni sun waan Harka mootummaatti hin sakana mootummaa keessatti mootummaa dhugattaa ila. Ayyaa. Adaba dhugattaa keessa Siin naaf isin deemtu. asitti siideetiin beekte Atiin na hidhaa. Biyya biimbe an argina mataa na Boo dhagee dhagee asitti nima. Adee Beekaan isin jalaa jechuun. Boo dhagee egaa. Dhagee fada. Wayi. Ani intala isinirraa fudheen deema. Dhalaan barbaadde. Intala fudhattee deemtaami intala eega fudhattee intala fudhattee deemtaami intalaan gara dhalaalee abbaaftu ni kaanamni. Maal inni sila nu teessuun ba? Eessaan nagarree dura dhiiga akka narraa yaaste akkuma na geessuu didde. Haakima maaf si geessa? Maraa karaa haakima si geessu kan irraa deema amma. Eessatti hin deema? Wayi. Maal ta'uu feeta sitti mana keessa abbaan ta'uu feeta? Kalaas Ka'i kaashaara beektaa duraan ol ka'i. hin ka'u hin ka'u na Ka'i, galakkisi ka'i. hin ka'u. Na dhiisi Ka'i kaashaara irra deebiin hin irraa. deemu na Wayi. dhiisi. Haa mana Na kiyya galakkisi abbaa seeruun hin jiru yaa. Ayyee na galakkisi na galakkisi na kana na sharreessi na galakkisi. Ka'i siin Na sharreessa. dhiisi Faisal hiiki. Laa. Ayyee na dhiisi na galakkisi hin ka'u. Laa ka'i shaaraa irra Hin deebiin ka'u, shaaraa. hin ta'a, Hin teessu shaaraa irra deebiin hosu. Hin deemu. Isa dhagaa sharreessu. Na galakkisi. Si gadi lakkisu Na koo dhiisi na shaaraa irraa si mataan na fideen dhukkuba. shaaraa irraa si Kalas fideen na dhiisi duraan mataan na dhukkuba. shaaruma sana irra deebi. Na dhiisi hin jeeban. Aboon dhiisu shaaraa. Hin deemu na dhiisi. Na galakkisi. Wayi. Isa kam feeta deem mana keessatti deebi kaa jaarsi kan ishee Hin gara deemu. yoo kam feeta. Akka mataa keessa na dhoyitee na basheessitee hin deemu. Mataa sii fide deemi reecha. Ani hin fidanne. Amma safaa gaarii isii kan irraa deema. Maaltu kan na dhahiin siin jee gisee sana. Dhadhaa immoo safaa kanaa hojii goota. Akka dhiigan irra yaasteetiin silaa. Kalee na dhoyitee dhiigaan akkana bulee mana keetii mana kanaa deema. Eeni deemta haa kam taate. Hin deemu akkam. Haayaa ganaa ofeetan fudhaa muunuma sanis harkaa Hin sii deemu hin deemu qabdi halas. Isiinin hambifadhaa irraa yaa. Hin deemu. Haa ka'e kaa. Na dhiisi. Ka'e. Harka kan hundaan na dhukkuba na dhiisi boona. Akkamitti? Nan qoqottorini na dhiisi qeensa kee Siin kan qoqottora. shayxaanaa kana. Haa okay. Na Yaa ka'e lakkisi hin deemi. deemu. Shaaraa sanarra gad deebi. Hin deemu. Shaaraa. Ho'osi na kaasa. Tiyya Konna kaasi, siin dhawa ka'u. akkam. Ka'e siin dhawa. Sakkatti hin ciisaas. Wah. Hin ka'u. Waa ajaa'ibni dhufe. Yaa intala irraa Hin kan tura ka'u. du'uu keetii ka'e Hin ka'e fedha na dhiisi. ka'e Hin ka'u hin ka'u. ka'e ka'alla. Hin ka'u hin jeeban. Akkam feetas. Halas asiin koo asumaan takkanumatti hin ka'u. Aboo ka'e Hin ka'u halas na galakkisi hin deemu. Duraanuu shaaraa Na galakkisi shaaraa fi jinniin beeku na Aboo ka'e gaa. galakkisi. Ka'e wayi. Satumni laafti manni. Sade eeguma akkam rabbii shaaraa kan fidee asii waliin nu jira ka'ee asi dhiiseen biraa deema tana ganaa. Amantiitiin tura asi dhiiseen biraa deema. Kunoo asitti jiite. Ina. Alla yaa shaaruma irraa deebi'ee dubbii irraa dhiisanoo. Ni akkam deebi'ee amma. Ni akkam goona bishaan itti nama mee maal goonaaf. Shaara irratti deebiftee irraa deemtee hoo. Wayi. Amma ni qaqqabde akkamiin godha amma? Dhiisaatiin biraa deema gaa kana booda. Lina! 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 Wayii yaa Rabbi. Kunoo qaqqabde gaa amma. Allah waa qiyaamaan dhuftee. Dhiisaatiin biraa deema ree kana booda maal isii godhaa? Wayi. Mubarak. Kottu mee. Kottu mee na barbaanna ilaa bira. Hai. Hai. Liina. Eessa waati uummatee bira eessa guddoo? Bravo. Eh? Guanamo. Eh? Animo. Eessa jirtati? Animo. Eh? Guyanamo. Eh? Pestal na fuudhee ni deeme. Feesanii fuudhee siin deeme? Ee, Maa jala deemtati? Jala deemin hin jenne? deeme. Liina. Liina. Hai. Hai mataa maal tokkodhe? Mubarak. Irraa yaasamte. Allah Mubarak mataa maal tokkodhe? Laa, saruha yaasanirraa. Shukutiidhaan bee? Ee. Way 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 yaa rabbi kiyya kan godhina. Allah yaa rabbi kiyya kana dhees darbee kute mokkan isaa ulaa dura firra gabbaasee kute. Way isin Allah Liina Allah isumaan geessa mubaarak deem bishaan barbaade bishaan biti bishaan biti biti Liina Liina Allah waa baay'ifachuu hin deemtu yaa rabbi Allah waa bakka biroo wayii dhee yaa Liina Liina Liina. Uff. Yaa eenyumaan fi jaalala nama mana galchere. Eenyuma wajjin mana galchama. Yaa boo. Yoo mana galche malee. Fidde. Asirra qicime. Sirrii moo? Asirra qici. Dafii qici kan waan ol qabe ol qabe. Bas bas bas. Hin kaatatu Liina. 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 Way waa ka'uun deemte yaa Mubaarak. Yaa Rabbi ka'uun deemte. Yaa Rabbi eenyuma dhee lafaan dhee akkanatti. Harka hundi jiru hin jiru qaamaan tokko harkaan hunda mare. Yaa fuudhee anummaa shorreessee mana. Shorreessee mana galche malee. Liina. Uff. Uff. Waa isumaan geessa yaa Rabbi. Allah. Allah yaa Rabbi na harka kufte. Waan waan mana galche malee. Way way way. Way yaa Rabbi yaa isuma eeyyaa. Akoo sammuu ureessa. Nina. Yaabuun ulfaatte. Yaa kumatti mana keessa. Mee Mubarak baabaa hiika karaadhaa duraati. Duraa hiika oliin fuudha. Waa fuudhu achite. Uy, Oromoo du'e. Uff. Ah. Ah. Uff. Ah. Uff. Mubarak, ulaa bani. Ulaan banaa jirti. Uff. Uff. Ah. Mubarak. Uff. Amma akkamiin godha yaa rabbii? Lina, Lina, akkasii jechuudha daawwattoota hordoftoota keenya kun akkuma alatti gabbee ittiin jechuun isin barbaadee deema. Isin waan taatee dhaamteen beeku kun akkuma argitan kana addi tun fottoqaadha jechuudha. Fottoqa dhiigni irra goggogee jira jechuudha. Dhiigni harkattuu naman qabatu jechuudha. Dhiigni irra goggogee jira. Asirra kan hunda fuula hundarratti dhiigni goggogee jira jechuudha. Awwaan hin godhu takka hin beeku nama dheellee hin beeku isin ammoo gaggabduudha gaggabduutti hin dhufe jechuudha. Gaggabduu ala shaaraara teesi ulaa afoo teesi si fi Feesali asluutu wajjin kuta jechuudha. Si Feesali asluutu duraan jechuudha waliin kutan jechuudha. Dhalaadha manaa dalagaa dhibaafna jedhanii Mubaarak waliin kutan jechuudha. Ana ammoo waan takka illee irraa quban qabu jechuudha. Haala isaan bakka birootti hin jira jechuudha. Eega dheengadda dhuftee achi Feesal harkaan baafte maali baaba? Dhawaadha. Yaa kun olaa harka kanallee laa bakka tana laa. Qottorri hin fakkaatte waan taate hin beeku garuu Mubaarak hin agarsiise. Mee dhiiroo immoo maalumaa fala dhiiroo. Akkas jechuun isaan ammoo Feesal harkaa yoo dubartii Feesal ammoo intala san munaa san ilmootii garaa qabdii eegana dhiisuu diddan. Kalaas isinirraa hin hafaa munaa ni kanaa godhaadhaa munaa yoo ni kanaa godhuu baattan kalaas isinirraa nafuu isin hin dhiisuu jeeti nu dhaadachaa jira jechuudha. Ansanuu waan takka irraa quban qabu jechuudha. Kalaas dheengadda jechuun bakka birootti kute namni na yaame bakka biroo kute amma hoggaan dhufuu isii gaggabduu kun akkumaan isii laala jee dhufutti bakki isiin jirtu laala jee dhufetti gaggabduu huccuu isii tanaa akkuma jirtu dhukkee qollii huccuu isii tun waan takka lafarra shorreessanii itti darban na fakkaatti waa feesal taate waa nama biroo taate awwaan takka irraa uyyuu quban qabu jechuudha. Saniifuu ammaan tana yoo isiin kan gaggaba beeffatu taate nama taate itti himee nama taate gaafadheetiin jechuudha. Namtichi san waan hin godhu gaa anaaf isaatu wal faama jechuudha. Isii dubartii garaa qabdu akkanatti dhawanii hoggaa dhiiga irraa buusan laalamee fuulli isii kun jiruu hin jiru. Mataan kun uraadha taa'achuu hin dhabdu. Kun dhiigni irra goggogaadha. Dhiiga irra goggoge jechuudha waan dheen beeku jechuudha. Waa'ee shukutii ergaa qabdu san isiin shukutii feesal irraa fuutee shukutii san hin deemtu waa shukutii san hin dhoytu awwaanummaa situ naan gala amma bishaan fideetiin irratti naqee jechuudha. Yoo isiin gaggaba kana bayifatte ni gaggabdina fakkaatte akkasitti kaasee gaafadha nama isii dheessan gaafadha namticha san naaf isa yoo namni sun nama namuma dhiiraa ta'e namni dhiiraa jaartii diinaa irratti akkana godhutti. If ajjeesuu irra naa caala. Bishaan fidadheetiin bishaan irra naqa. Lina! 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 Maal taate Lina? Eessaan jira? Mana keessa jirta maal taate naatti fide? Eenyuti? Abdallaadhaa maal taate ol godhuma? Lina! Lina eenyu akka si natti hime? Lina we! Lina! Ol godhuma eenyu si Bella. Mee natti hime eenyu akka si Yoomi mana galeessa shaara. Anaa si fide shaaraadha. Shaaraa eenyu maaltu shaaraa si keessa? Shaara gaggabde. Shaara gaggabde maal taate? Yoomiin gaggabee? Lina naa ol fuudhee si fidee barbaadeetiin si fide bakka tanaati. Asuma irra ciisiti maal taate suni? Keessan kannadhe. Feesilee kennadee? Maaliin? Hudduu shukkutee jedhama. Hudduu shukkutiitiin ati maal goota Lina maal ta'e ittiin osoo ati? Kanaas hin taane kanaa godhaadhaa jechuun jiraa malee na dhiisaadha. Asumaan ittiin dubbatin. Eessiraa fuudhee yeroo shukkutii eessiraa fuudhe? Isaan narraa fuudhe. Isaan fuudhee kuteeni? Waa ajab gudii rabbi way feesal way feesal anilleen akkasi deengatti dhiiga irraa buuse tilleen dhiiga irraa buuse. Yaa jaalala maqaan ni Asuma keessa karaa ta'e. Amma naa fi isaati. Mubaarak baabaa qotta jala gadi hin beeni. Anaa ol fuudhee si fide inni harka kun tokko irra hin jiru maal taate alaa hin baadhee si fide. Waa. Mubaarak. Eessaa dhufte? Ambo. Kun akkamatti deddeemee tapha jira malee. Jala dubartiin naan badeedii mana nyaataa. Feesal jalaa baddee moo? Jalaa baddee dhufte? Mucaa isaa deemu jiraane. Eessa? Maal itti gallakkiftin immoo. Mataan dhadhaa fuudhaa kutan. Isaa dubara amma shaaraa dhufe alaa hin fidee isallee. Inni afaan jalaa baddee deemu jira jaan dhageessu wayii mataan na dhukkubaa akka mana. Akka isatti daawwattoota hordoftoota namoonni akkuma argitan kana liinaa kalee galgala miyoomsite. Kalee na dhahee kalee mana keessa na cufee kutee irraan tana shaaran na gad darbe. Kunoo akkuma isin jettu ni argitanii ni dhageessanii kiyyaan sun na jala hafuu didee na dhiisi jennaan illee na dhiisuu didee waan ta'e hin beeku walli narra maraatee fakkaatti ani illee deengette mataa kana dhahee na ure jechuudha. Kunoo amma isii akkuma argitan kana dhiigni irraan goggogne jechuudha. Dhiigni irra goggogne jechuudha. Dhiigni namni irraa dhuguu jiru jechuudha. Kunoo amma isiin manarraa na baaseeti mana kiyyaan irraa deemnaan jeeti alan na baasee alatti na biraa deemee jette achitti maaltu si gaggabsiree alatti si dhahee alatti hoo? Hin beeku ala kanas dhufee shaaraadhaan na shorrooysee dura na fidee kute. Ni akkas jechuun ana alaa hin fuudhee mana naga jechuun inni fakkeenyaaf manarraa jechuun manarraa shorroysee alatti gadi baase jechuun na dubaaba. Saniifuu daawwattoota keenya kiyyaan kun na jalaa hafee na jalaa hafuu didee ani ammaan tana anaa fi isa wauma lama waa inni na ajjeesee waa ana isa ajjeesee khalaas akkamatti as ciiseti. Yalla niin deema namma. Laa hin deemin. Asuma ciisin eegatti Asuma waan hin dhiistee godhuudhaaf hin beeka. deemin yaa Abdalla. Niin deema waan hin godhuudhaaf beeka isa. Asuma dhiistee hin deemin. Isa baantaami. Isa baantaami lina. Haakama na geessi dura mataa. Haakama isin geessu. Waliin haakama isin geessu. Dhiisuu bara. Ija banachuun hin deesirri. Bara afaan Oromoo ni beekta. Siif isa waliin mana haakama isin geessaa siin jee bara. Ayyee Baabaa jibanatti hin dandeessu dhiisime. na dhukkubaa barummaa. Sii galaniya. Ani yoo inni qolobbata isaa san dhee ulee tanaan lafaan dhee fiduu baadhe. Anuu namaa miti. Dhufee yoo amma haakima waliin isin geessuu baadhe akka inni dhiiga sirraa buuse kanatti dhiiga isarraa buuse asuma taa'e ni tamaam. Ayyee. Asuma taa'e bakkaan ati kaa'e tana olii godhatiin ni as gubaara gad. Gubaara kaana irra deemu moo asittiin si bira dhiise. Laa inni ana bira taa'e. Yalla ulaa alaanis si cufu. Alaan nu cufuu lana. Alaanis si cufu bakkittuu ati kaa'e tana amma waliin fidee siif isa waliin mana hakimaa isin geessa. Akkas jechuun daawwattoota keenya kun oliinaan asuma jiru. Yoo liinaa kiyyaa kana dhiiga liinaa irraa kafalee jechuun bakka inni jirutti itti dhaqee lubbuu isaa dhahee liinaaf isa waliin fidee mana hakimaan geessin anuyyuu namaa miti ajaan mubaarak kottu dhimma ta'e bira ta'e mee hangasoos asuma ta'e dhimma ta'e bira baabaa dhukkubammaa eegu. Akkasi nafaana turaa daawwattoota kiyya.